Har'a madaalliin humna waraanaa galaana addunyaa garagalaa jira. Waggoota kurnan darban guutuu Ameerikaan of-tuulummaadhaan ana qofatu gooftaa galaanaatti jechuun addunyaa bitaa turte. Garuu har'a dhugaan lafa jalaa dho'ee warra dhiyaa guutummaatti dhiphina keessa galchee jira. Dooniiwwan daldalaa fi waraanaa ijaaraa tekinoolojii misaa'elaa farra-doonii qaraa biyyoonni ba'aa fi Eeshiyaa madaallii Ameerikaa jalaa raasaa jiru. Waraanni bishaanii har'a dooniiwwan gurguddoo walitti buusuu qofa miti. Inni doonii bishaan jalaa warra misaa'ela niwukileeraa baatan warra hafuura garbaa jedhamanii fi dooniiwwan bishaan jalaa warra of halaakan hordofuudha. Biyyi tekinoolojii kanaan sammuu diinaa xaxxee isheen gooftaa addunyaa isa dhumaati. Gabaasa suukkanneessaa fi seena qabeessaa kana keessatti biyyoota 5 madaallii waraanaa galaana addunyaa harka keessa galfatanii jiran warra kaartaa ji'oo-poliitiksii bishaan irratti dhiigaan barreessaa jiran gadi fageenyaan xiinxallaa. Biyyoonni kunniin lakkoofsa dooniiwwanii qofaan osoo hin taane yaadarimee yookaan dooktireenii waraanaa ajaa'ibsiisaa isaaniitiin addunyaa raasaa jiru. Qarqara galaana Ameerikaa irraa kaanee Tsunaamii Warshaalee Chaayinaa keessa dabarree iccitii bishaan jalaa Raashiyaa daawwannee aarii fi ija jabina Kooriyaa kaabaa akkasumas humna dhokataa biyya Islaamaa Eeshiyaa takka ibiddaan saaxilaa. Madaalliin sodaa inni guddichi bishaan jala dhokatee sa'aatii 0 eeggachaa jira. Dhugaatii gooftummaan galaanaa inni dhuma maaliif barbaachise? Tarsiimoon waraana Ameerikaa inni dullooman dooniiwwan gurguddoo doolaara biliyoona 10 lakkaa'aman irratti hirkate sun waraana jaarraa 21ffaa kanaaf ni hojjetamoo of-tuulummaadhaan irratti deebuuf deemuu dhalaata. Gaaffii jedhu dabalatee iccitii biyyoota 5 madaallii waraanaa galaana addunyaa harka keessaa galfatanii jiran kanneen tokko tokkoon sadarkaa isaanii faana bal'inaan ni ilaalla. Yoo haga xumuraatti nu faana turtan iccitii bal'aa ni dhageessu. Qophii keenya laayik gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaa ashama harka fuunee kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromia 24 Newsdha. Kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Osoo addunyaan ija shakkii fi dhiphinaatiin waraana lafoom ho'iinsa xiyyaaraa fi dhukaasa gaarrenii qofa irratti xiyyeeffatu dhugaan suukkanneessaan madaallii ji'oo-poliitiksii addunyaa murteessuu bishaanota qarqara hin qabne keessa dhokatee jira. Dacheen keenya tun dhibbeentaan 70 bishaanidha. Saayinsii fi seenaa ji'oo-poliitiksii keessatti heera hin cabne tokkotu jira. Namni galaana to'ate daldala to'ata, namni daldala to'ate dinagdee to'ata, namni dinagdee to'ate ammoo guutummaa addunyaa jilbeenfachiisa. Waraanni jaarraa 21ffaa qawwee lafarraa dhukaasurraa gara morkii olaantummaa galaanatti guutummaatti ce'ee jira. Har'a ulaan Hormuuz, Baab al-Mandab, Galaana Diimaa fi daangaan Taayiwaan bishaan qofa osoo hin taane ujummoo argansuu dinagdee addunyaati. Biyyi humna waraanaa galaanaa cimaa hin qabne, biyya birmadummaa guutuu hin qabnee fi yeroo kamiyyuu kokkeen ishee diinaan hudhamuu danda'udha. Seenaa impaayirotaa yeroo duubatti deebinee ija ogeessaatiin xiinxallu dhugaan hodhoftuu tokko ifa ba'a. Impaayirri Roomaa kan addunyaa dhuunfatee humna galaanaa isaatiin ture. Impaayirri British impaayiraam aduun irratti dhiine kan jedhamteef raayyaa lafootiin osoo hin taane dooniiwwan waraanaa ishee bishaan addunyaarraa akka gooftaatti fiiganiin ture. Har'as madaalliin addunyaa bishaan irraa hin buune. Addunyaan amma walxaxaa taatee jirti. Oomishni Chaayinaa boba'aan abbaa giddugaleessaa tekinoolojii warra dhiyaa hundi isaa dooniin qaxxaamura. Kellaan sibiilaa dippiloomaasii dhugaan kan ijaaramu masaraa White House keessatti osoo hin taane dooniiwwan xiyyaara baatanii fi dooniiwwan bishaan jalaa garba keessaa hulluuqan irratti. Biyyi madaallii galaanaa kana harka keessaa qabdu osoo rasaasa tokko lafarratti hin dhukaasin biyya diina ishee guutummaatti addunyaarraa adda kuttee beelaan laamsheessuu dandeessu taati. Har'a madaalliin humna waraanaa galaanaa addunyaa garagalaa jira. Waggoota kurnan darban guutuu Ameerikaan of-tuulummaadhaan ana qofatu gooftaa galaanaatti jechuun addunyaa bitaa turte. Garuu har'a dhugaan lafa jalaa dho'ee warra dhiyaa guutummaatti dhiphina keessa galchee jira. Dooniiwwan daldalaa fi waraanaa ijaaraa tekinoolojii misaa'elaa farra-doonii qaraa biyyoonni ba'aa fi Eeshiyaa madaallii Ameerikaa jalaa raasaa jiru. Waraanni bishaanii har'a dooniiwwan gurguddoo walitti buusuu qofa miti. Inni doonii bishaan jalaa warra misaa'ela niwukileeraa baatan warra hafuura garbaa jedhamanii fi dirooniiwwan bishaan jalaa warra of halaakan hordofuudha. Biyyi tekinoolojii kanaan sammuu diinaa xaxxee isheen gooftaa addunyaa isa dhumaati. Gabaasa suukkanneessaa fi seena qabeessaa kana keessatti biyyoota 5 madaallii waraanaa galaana addunyaa harka keessa galfatanii jiran warra kaartaa ji'oo-poliitiksii bishaan irratti dhiigaan barreessaa jiran gadi fageenyaan xiinxallaa. Biyyoonni kunneen lakkoofsa dooniiwwanii qofaan osoo hin taane yaadarimee yookaan dooktireenii waraanaa ajaa'ibsiisaa isaaniitiin addunyaa raasaa jiru. Meeragaa fi madaallii humnoota garaagaraa kan sadarkaa 5ffaarraa eegalee hanga tokkoffaatti addunyaa jilbeenfachiisan kanaan bal'inaan tokko tokkoon haa xiinxallu.
Biyya sadarkaa shanaffaarratti argamtu yeroo ilaallu namoonni baay'een akka Pentiigoon yookaan Moskootti yaanni. Garuu biyyi kun biyya bal'inni ishee kutaa Ameerikaa jiddu galeessaa tokko fakkaatudha. Isheenis Kooriyaa Kibbaadha. Ija waraanaatiin Kooriyaan Kibbaa gooticha dhiphataadha. Maaliif yoo jenne daangaa ishee gama kaabaatiin diinamee meeshaa niwukileeraa hidhatee fi lolaaf oolatu Kooriyaa kaabaatu isheetti xiyyeeffatee jira. Biyyoonni kun lameen waraana xumuraa osoo hin taane hafuura waraanaa dhaabuu waggoota 70 oliif turan irra jiru. Dhiphinni boruu waraanni ni dho'a jedhu kun Kooriyaa Kibbaa dirqisiisee warshaa tekinoolojii galaanaa ishee saffisiisee jira. Bara 2010 yeroo dooniin waraanaa ishee ji'oonaan jedhamtu doonii bishaan jalaa Kooriyaa kaabaatiin rukutamtee bishaan jala seentu Si'uul madaallii waraanaa kana guutummaatti jijjiiruuf murteessite. Har'a Kooriyaan Kibbaa dooniiwwan waraanaa 150 kan galaanarraa hiriirsitee jirtu taatee jirti. Osoo Kooriyaan Kaabaa baay'ina dooniiwwan dulloomaatiin of tuultu, Kooriyaan Kibbaa immoo dooniiwwan raadarii ija jaamsanii fi sirna waraanaa elektirooniksii ammayyaawaa ofirraa qabanitti fayyadamti. Fakkeenyaaf doonii Seejoong Zeeggareet jedhamtu isheen toonii 10,000 ulfaattuu fi biyyoowwan misaa'ela furguggisan 128 ofirratti hidhattee jirtu qabdi. Kuni dooniiwwan Ameerikaa warra ammayyaawaa warra VLS 96 qabaniyyuu caalti jechuudha. Dabalataanis doonii bishaan jalaa warra geessise 3 jedhaman kanneen bishaan jala ta'anii misaa'ela baalastikii dhukaasan of harkaa qabdi. Iccitiin humnaa ishee kun eessa jira? Kaampaaniiwwan ijaarsa doonii warra gurguddoo addunyaa dachee isheerraa jiraachuu isaaniiti. Of-tuulummaan Ameerikaa illee cabee dhiyeenya kana dooniiwwan waraanaa ishee naannoo Paasifiikii jiran akka suphaman gara warshaa Kooriyaa Kibbaa kanaatti erguu jalqabdee jirti. Gara sadarkaa afuraffaatti yeroo ceenu dacheen nuti qubannu madaallii addunyaa kan garagalchitu garuu maqaan ishee akkaataa waraanaatti kan hin kaanedha. Indooneeziyaa. Biyyi tun lakkoofsa dooniiwwanii osoo hin taane tarsiimoo malkaadhaan addunyaa huutee qabdi. Indoneeziyaan biyya odoloota 17,000 irraa ijaaramtee fi uummata miliyoona 280 qabdudha. Biyya bishaan akka keellaa daangaatti osoo hin taane akka daandii malaatti ilaaltuuf humna lafootiin waraana loluun hin danda'amu. Kanaafuu humna waraanaa ishee gara galaanaatti naannessitee jirti. Garuu iccitiin guddaan ishee ulaa malakaadha. Ulaa dhiphaa kana waggaatti dooniiwwan daldalaa 80,000 ol qaxxaamuru. Kuni daldalaa addunyaarraa harka afuraffaa fi dhiyeessii boba'aa addunyaa harka sadaffaadha. Chaayinaa fi Jaappaan biyyoonni dinagdeen isaanii guddaatee uummata isaanii sooruu fi warshaalee isaanii hojjechiisuuf boba'aa ulaa kana qaxxaamuruu irratti rarra'u. Indoneeziyaan ulaa kana kiyyoo ittiin diinota ishee ittiin ukkaamsitu godhattee jirti. Dhiyeenya kana yeroo Chaayinaan madaallii bishaan kibba Chaayinaa keessatti sarara qabxii 9 jedhu baasuun dhaadattu, Indoneeziyaan waraana ishee gara odola naatunaatti sassaabdee Indoneeziyaan bishaan ishee akka qe'ee daawwannaatti osoo hin taane akka kiyyoo diinaatti qopheessitee jirti. Yoo Indoneeziyaan ulaa kana cuftee madaalliin dinagdee ishee daqiiqaa muraasa keessatti darata. Sadarkaa sadaffaarra kan jirtu biyya waraana lafoo irratti xaxamtee garuu bishaan jalatti iccitii du'aa taatedha. Raashiyaa. Ija waraanaa galaanaa idileetiin Raashiyaan dadhabdudha. Dooniin xiyyaara baatuun kan isheen qabdu tokkittiin Admiraal Kuznetsov yeroo hundaa ibiddaan gubatti yookaan suphaarra jirti. Waraana Yuukireen keessattis dooniin ishee guddittiin Moskvaa misaa'elaan rukutamtee bishaan jala seentee jirti. Daangaan galaana Raashiyaa bishaan bitaa galcha. Galaana Gurraacha keessatti ulaan Boosfaraas Turkii harka jira. Galaana Baaltii keessatti Neetootu itti marsee jira. Kaabaan ammoo cabbiitu dhorka. Ji'oogiraafiin yeroo akkasitti ishee cufu Moskoon maal gooti? Tarsiimoon Raashiyaan filattee suukanneessaadha. Yoo samii dhuunfachuu dadhabnee iccitii galaanaa jalaatiin addunyaa bobeessina. Raashiyaan dooniiwwan bishaan jalaa 61 qabdi. Isaan keessaa 11 dooniiwwan misaa'ela niwukileeraa baatanidha. Dooniiwwan kunniin gosa Booree warra misaa'ela baalastikii bulaavaa qabanii fi gosa Yaasin warra Har'a bishaan jala kiiloomeetira dhibbootaan seenanii yeroo eeggatanidha. Yoo waraanni niwukileeraa Ameerikaa fi Raashiyaa gidduutti dho'e dacheen Raashiyaa guutummaatti daaraa taatiyyuu dooniiwwan kun bishaan jalaa kaanii deebii niwukileeraa Ameerikaa irratti roobsu. Kuni waraana guyyaa dhumaadha. Raashiyaan qilleensarraa ni moomtitaa garuu bishaan jala dhokottee addunyaa wajjin wal qabattee baduuf qophii sa'aatii 0 irra jirti. Waraanni bishaanii jaarraa 21ffaa qawwee fi dooniiwwan lakkaa'uu qofa osoo hin taane humna warshaalee fi dooniiwwan ijaaraa darii jaamsan irratti hundaa'a. Mee amma gara sadarkaa lammaffaa fi tokkoffaa humna waraanaa galaanaa addunyaa warra kaartaa dippiloomaasii bishaan irraa dhiigaan barreessaa jiranitti haacinu. Kuni morkii dilee miti, kuni dhuma impaayeraa fi dhalachuu jawwee haraam kan agarsiisudha. Sadarkaa lammaffaa irratti biyya waggoota kurnan darban keessatti akkuma tasaa bishaan irratti dhootetu argamti. Chaayinaa. Raashiyaan bishaan jala dhokachuu yeroo filattu jawween Chaayinaa garuu bishaan irraa madaallii addunyaa liqimsuuf murteessee jira. Waggoota 30 qofa keessatti Chaayinaan biyya qarqara galaanaa ishee qofa eeggatturraa gara gooftaa galaanaa Eeshiyaa fi Paasifikiitti of guddiftee jirti. Chaayinaan irraa dooniiwwan waraanaa 400 ol kan qabdu yoo ta'u lakkoofsaan addunyaa irratti sadarkaa tokkoffaarra jirti.
Ameerikaan isheen gooftummaan of tuultuu dooniiwwan 232 qofa qabdi. Garuu Pentiigooniin kan dhiphisu lakkoofsa kana qofa miti. Qulqullinaa fi tekinoolojii dooniiwwan kanaati. Dooniin mancaastuu Chaayinaa inni haaraan gosa Type 055 jedhamu toonii 12,000 ol kan ulfaatuu fi misaa'elota ammayyaawaa kan baatudha. Akkasumas Chaayinaan waggoota muraasa dura doonii xiyyaara baatu tokkollee kan hin qabne har'a 3 qabdi. Isaa afuraffaa immoo ijaaraa jirti. Tarsiimoon Chaayinaa inni hunda caalaa nama raasu garuu ji'oogiraafii haaraa uumuudha. Bishaan kibba Chaayinaa keessatti lafa dur bishaan ture irratti biyya guuttee odoloota namtolchee ijaartee jirti. Odoloota kana irrattis raadarii ammayyaawaa, buufata xiyyaaraa fi misaa'elota farra-doonii dhaabuudhaan guutummaatti kellaa waraanaa taasistee jirti. Tarsiimoon kun daldalli addunyaa harki guddaan kan irra darbu kallattiin kokkee isaa hudhuudha. Dabalataanis Chaayinaan buufata waraanaa ishee kan biyya haaraa jalqabaa Jibuutii gaanfa Afrikaa keessatti ijaarrachuudhaan bishaanota garba Hindii fi Baabal Mandeb kanneen waggootaaf dhiibbaa Ameerikaa turan keessaa hulluqxee seentee jirti. Iccitiin waraanaa inni dhumaa fi Pentiigoon hirriba dhabsiise garuu Tsunaamii Warshaalee Chaayinaati. Chaayinaan warshaa ijaarsa doonii isa guddicha addunyaa qabdi. Yoo waraanni eegalee doonii dhabdee jecha tokkoon oomishtee dirreetti erguu dandeessi. Ameerikaan garuu hanqina warshaaleetiin dhiphatti. Amma immoo gara sadarkaa tokkoffaa gooftaa waraanaa galaanaa jaarraa kanaatti haacinu. Ameerikaa, United States. Yeroo maqaan kun dhaga'amu lakkoofsa dooniiwwan Chaayinaa 400 sana guutummaatti irraanfadha. Madaalliin waraanaa bishaan irraa baay'ina dooniin osoo hin taane ulfaatina sibiilaa fi fageenya waraanaatiin safarama. Ulfaatinni dooniiwwan waraanaa Ameerikaa toonii miliyoona 8.2 yeroo ta'u, kan Chaayinaa miliyoona 3.1, kan Raashiyaa immoo miliyoona 1.4 qofa. Kuni kan agarsiisu dooniiwwan Ameerikaa sibiilota bishaan irraa socho'an osoo hin taane magaalota waraanaati. Iccitiin of-tuulummaa Ameerikaa as keessa jira. Dooniiwwan xiyyaara baatan warra nuukileeraan hojjetanidha. Ameerikaan dooniiwwan akkasii 11 qabdi, Chaayinaan 3, Raashiyaan ammoo tokkittii ishiyyuu caccabduu qabdi. Dooniin Ameerikaa gosa Jeeradram R4 tokkittiin toonii 100,000 kan ulfaattu, loltoota 5,000 fi xiyyaarota ammayyaawaa akka F-35 kan baattudha. Dooniin tokkittiin kun qofaa ishee humna qilleensaa fi galaanaa biyya tokko guutummaatti ni caalti. Wanti hunda caalaa nama ajaa'ibsiisu dooniiwwan kunneen maddaan isaa nuukileeraa waan qabaniif osoo boba'aa hin guuttatin waggoota 25 guutuu bishaan irra turuu danda'u. Kanaafuu Ameerikaan bishaan irratti asii fi achiin fiigduu isheen daangaa diinaa bira qubattee waggootaaf taa'uu dandeessi. Madaalliin kun kana qofaa miti. Bishaan jalattis Ameerikaan dooniiwwan bishaan jalaa nuukileeraa hojjetan 71 qabdi. Kun iccitii diinaa ija jaamsudha. Garuu dhiphinni masaraa White House fi Pentiigoon irraa maalidha? Nuti har'a gooftaadha, garuu boru hoo? Ameerikaan buufataalee ishee addunyaa guutuu keessa jiran Pacific, Atlantic, Galaana Diimaa fi Galaana Faarsii eeguudhaaf aarsaa kafaluun amaa jirti. Chaayinaan ammoo qarqara ofii ishee qofa irratti xiyyeeffattee warshaa isheetiin dooniiwwan haaraa akka bishaanitti dhangalaasaa jirti. Pentiigoon oomisha Chaayinaa kanaan madaallii akkamitti eegganna jechuun sammuun ishee bitaa galee jira. Iyyeen walumaa galatti ragaan tokko addunyaaf ifa ba'ee jira. Waraanni bishaanii jaarraa 21ffaa kun Ameerikaa ishee of-tuulummaa dooniiwwan gurguddoon machooftee fi Chaayinaa ishee warshaa fi saffisa oomishaatiin addunyaa liqimsuuf dhuftee gidduutti sa'aatii 0 eeggachaa jira. Indoneeziyaan ulaa daldalaa cuuftee addunyaa hudhuuf teessi. Kooriyaan kibbaa sodaa diinaatiin tekinoolojii ajaa'ibaa uumtee jirti. Raashiyaan ammoo iccitii bishaan jalaa keessatti waraana nuukileeraaf kiyyoo qopheessee jirti. Madaalliin gooftummaa addunyaa amma bishaan irratti rarree jira. Yoo waraanni dho'e addunyaan waraanaa qawwee qofa osoo hin taane waraana loojistiikii dooniiwwan nuukileeraa fi daldala addunyaa guutummaatti daaraa godhuu keessa seenti. Addunyaan ammaa fi xiyyaarra dhaabbattee gooftaan galaanaa inni dhugaan eenyu akka ta'u ija dhiphinaatiin daawwachaa jirti. Osoo madaallii humnoota shanan kana bishaanota addunyaa irratti akkasitti xaxamaa fi waludhaa jiru, meegaa fi onnee namaa raasuu fi madaallii ji'oo-poliitiksii guutummaatti biddatti deebisu tokko haa kaafnu. Dhugaatii gooftummaan galaanaa inni dhumaa maaliif barbaachise? Tarsiimoon waraanaa Ameerikaa inni dulloomaan dooniiwwan gurguddoo doolaaraa biiliyoona 10 lakkaa'aman irratti hirkate sun waraana jaarraa 21ffaa kanaaf ni hojjetamoo of-tuulummaadhaan irratti deebuuf deemudha. Dhugaan dhooftuu minjaala Pentiigoon irraa dho'e tokko jira. Ameerikaan doonii ishee isa xiyyaara baatu gudditti garbarra yeroo hiriirsitu biyyoonni xixiqqoo fi hidhattoonni lafa jalaa meeshaa waraanaa haaraa madaallii hin qabne yookaan asimeetiriikii warfarii uumanii jiru. Doonii daldalaa gaanfa Afrikaa ulaa Baabal Mandii fi ulaa Hormuz irra darbuu har'a eenyutu to'achaa jira? Akka Pentiigoon keessa jiramoo harka warraa diroonii doolaara 20,000tiin hojjetamee fi misaa'ela haayiparsooniikii dachee irraa dhukaasanii keessa jira. Iccitiin waraanaa bishaanii inni haaraan doonii guddittii ijaaruu qofa osoo hin taane doonii diinaa ishee guddittii sanaa meeshaa xiqqaadhaan akkamitti akka ija jaamsanii bishaan jalaan kiyyeessanidha. Tarsiimoon Ameerikaa inni durii humna waraanaa addunyaa guutuutti bittinneessee dhiibbaa uumuuf yaalu sun har'a hiraarsa loojistiikii fi diigama keessootiin of nyaachaa jira.
waraanni bishaanii fi qilleensaa inni gara fuula duraa faaraan dhalachaa jira. Madaalliin isaa sibiila tuuluu qofa miti. Kuni waraana sammuu nam-tolchee, waraana dirooniiwwan bishaan jalaa warra ija raadarii jalaa miliqanii akkasumas walitti qindaa'anii doonii diinaa waraananii fi warshaa saffisaa waraanaati. Chaayinaan dooniiwwan of halaakan kanneen saffisaan warshaa ishee keessaa akka bishaanitti yeroo dhangalaastu. Ameerikaan ammoo waraana bishaanii kana qolachuuf doonii tokko suphuuf ji'oota hedduu eeggachaa jirti. Addunyaan amma madaallii haaraa kana ija dhiphinaatiin daawwachaa jirti. Sa'aatiin 0 guutummaatti dhiyaateera. Qabxiileen dhiphoo bishaanii kanneen akka ulaa malaakaa, baabal mandeebii fi hormuuz ujummoo daldalaa qofa osoo hin taane illaa ibiddaa ta'anii jiru. Dhukaasni xiqqoon ibriitiin tokko malkaawwan kana keessatti yoo qabatte qabeenyii fi boba'aan addunyaa bishaan irratti fe'amee jiru daqiiqaa muraasa keessatti dhaabbata. Warshaaleen Awurooppaa, Eeshiyaa fi Ameerikaan harkansuu dhabanii laamsha'u. Addunyaan amma bishaan nagaa fi qulqulluurraa osoo hin taane boombii yeroo isaa eeggatu irratti rarraatee jirti. Waraanni dhumaa qawwee fi lafoo qofaan osoo hin taane eenyutu daandii bishaanii addunyaa kana cufuu yookaan banuu danda'a morkii jedhuun dhiigaan barreeffamuuf sa'aatii 0 irra jira. Dhiigaan dhaggeeffattoota kiyyaa iccitiin bishaan jalaa fi madaalliin humnoota shanan kanaa ifatti saaxilamee jira. Osoo balaan galaanaa kun dho'ee dacheen keessan waraana galaanaa kallattii kana keessa seentee eegumsaaf humna galaanaa biyya kamii filattu? Dooniiwwan gurguddoo Ameerikaa warra teessuma addunyaa uwwisan filattumoo? Tsunaamii Warshaalee Chaayinaa ishee doonii akka bishaanitti oomishtu leellistu? Yookiin ammoo iccitii bishaan jalaa Raashiyaa isa dhokataa sana abdattu? Filannoo fi xiinxala keessan iddoo yaadaa koomentii keessatti nuuf ka'a. Madaalliin waraanaa guutummaatti garagaleera. Gooftummaan galaanaa har'a murtii dhumaatiif qarqara hallayyaarra jira. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii isaatii kanaaf qabannee dhiyaanne asuma irratti goolama. Kanneen chaanalaa YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Haga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.